Maal jette yaa gaashee? Gaashoo maal jette gaashee? Gaashee maal jette? Akkaan siin jee, ati mana barnootaatti hogguu seentu mucaa tiyya ijaan hin laalinii siin hin jenne, maal abbaa keetiitiif ol jettee laalte? Oo yaa rabbii biyya, gaasheen ilmoodha jee maaluma dhale. Mee aniin kun ugguma takkaan ol jee laale, ugguma takkitti kan dhuftee na himattiisi. Oo jazbaa, maaliif hin haasoftu isaa? Ol baasii dubbadhu, maaliif hin haasoftu sana? Lakki lakki, homaan jennee bar barsiistuutu akkanaan jette, fuula siisan keessa laali, bareedinni murtaa'aa fi murtaa'aan ta'uu murteessii naan jette, saniif hin laalee bar. Saniif laalte ati bar nama nagaya, ati bar ati nama laaltu bar. Amma dura irraa sin dadhabneen akkana mucaa ol fuutee ijaan fi qabda, osoo isin karaa deemtu ijuma ta'e gurguddoo tana qaqqabi akkamti si dadhabe. Budaa. Wallaahi yaa gaashee kiyya, amma dhiiseetiin jira bara, akka duraanii san. Amma niin dhiise eega nama eegaan nama seenee nama keessa na tuman niin dhiise, akka duraanii san ulee na tuman san naa beeka nama keessatti, niin dhiise akka san. Hai. Boo nama seentee si tumanii nama keessatti. Hai. Mucaan tiyyaa hogguu qalbiin irraa deemti, isii keessa jiraan isaa amma keessaa baatamu keessaan baatu. Gaashee kiyya, dhugumaan si himaa, isii keessa hin jiru, isiin seenne, isiin seenne isin jee, isii anaa seenu deemu, ati akkasitti ulaarra si harkeetiin firraa keessaa gad deebi'e, rabbiin na haa kumaatu hin jiru, kunoo gaashee hin seenne isin jee hin seenne. Kiristaanaa rabbi si baase, laal, arra booda barsiistuu miiwanni feetee waan feete siin haa jettu, mucaa tiyya akkana ol jettee ilaaltee allaal osoon isii keessa sin tumneen dhufee mana si tuma, beekadhe beekattee. Taate, wanni ati jette hundi ni taati gaashee, ni taati, wanni ati jette hundi hin seenu, kana nama biraatu hin seenu. Hin seenu hin seenu, maal nyaannaa mi, waan seenne hin seenne, maal nyaannaa miti. Taate, laal, kun akkasii walii gallee jirra, dhageessee, saniifuu amma akkatti ta'a, eessa deemu jirta? Mirkaaneetumaa, wallaahi mirkaana kanaan cabsa jee deemu jira. Mirkaanaan cabsa jee deemu jira bara. Boodayyuusa mirkaana akkam gootee cabsita? Ii? Dhamaa akkam gootee mirkaana cabsitaan siin jee? Amma galaa mucaa takka bira dhaqeetumaan bararaa ba'ee akkasitti mirkaana kana bashaq birraa godhaa bara. Akkasii. Kabballaaniin fuula kana si diimeessaa. Laal, mirkaana maal cabsitaa miti, bakka keetii kanaa jecha rabbiin abaarsa akka nu buusu jira. Qaxxixaa hara mana keessanii amma abbaa kee jala dhufee si laala amma. Taate, bakka taate, niin dhiisa, mirkaana firaa irratti hin cabsa, hin gala galeetiin firaa irra cabsa. Abbaa kiyya dhuftee na nimi, rabbuma sodaadhu, rabbuma sodaadhu, abbaa kiyya dhufe na fannisa, abbaan na fannisaa siin jee, kennaa waan balchaatiin natti hin kennu, ooluu seenuu natti hin dhiisu, rabbi sodaadhu, na dhiisi. Taateeyyee, eega akkas taateefu, laal, har'a booda sii ol jedhee nama seenu sin arkin, sii barnoota keetirraa akkana ija daftara irraa buqqisu si arkee, yoo feete daftara seeni, dhageessee? Taate, bakka taate, walii galli, daftaraan seenaa, daftara seeneetiin daftara keessa ta'a, daftarumaa seena bakka hangana. Hayyee, baqeessi bii baqeessi baqeessi garagalaa. Gaashee, booda daftara keessa yoo na tumanoo? Deemusi jazbaa jazbaa balaa, dafii deemusi dafi. Taate gaashee, taate, daftaruma keessatti hin tuminaa jiidhaan hin seena bakka daftara. Ilmoo abaarsaa, ilmoo akkamiin jeesa, maaluma rabbiin uummatee lafa kaa'e. Kun kheyrii isaa haa ta'u.